Nagaan isiniif haa ta'u. Garbuu ayyaana waggaa akaa'uuf jirte jechuudha. Akkatti ibidda qabsiisan egaa laala. Ibidda gandaa gadhatteeti qoraan irra naqxee. Akka gaafa darbees hin se'ina. Qoraan irra naqxeeti ammoo. Koo abidda nakkaadhee. Bakka har'a rakkisu garuu waan si dhibamu bokkaan roobe lafatti agarsiisu bokkaan roobe fixeensi jira. Jaartii maan fakkaattu jaartii mucimtu. Jireenyi Itoophiyaatti hafe ishiin kottaa. Nadha farsakaa jira. Dhugaa dubbachuuf ani garuu dhiisuuf hin ture akaawusa jiraa waan inni naan jedha. Yoo namni dhufe ooyyuu an mana taa'een eeguu ati waan hojjettu taanaani. Nan ta'a maare. Ayyaana waggaatti hin ta'a maare. Hin ta'a maare. Namni yoo dhufe maaliif kenni taanaan bokka kana keessa kana akaayii akaayii garbuun hojjedhu ayyaanaa fi naga. Dubartii maqaan baduu irra mataan baduu wayya jedheen jammaru kana. Dubartii maqaan baduu moo mataan baduu? Maqaan baduu irra mataan baduu. Sabsab godhi midijaa walitti. Ogummaan asii barsiisanii ogummaan beektu. Maarreessi laa'u barsiisu miti kan warri mataayyuu. Har'a garuu akka innaa darbee nu barsiisu inshaallah. Inshaallah. Maashaallah. Kana isaa ilaalanii jiru. Biyya keenya waan hunduu hojiirra oola. Ha. Akkatti hojii hojjetu kun. Dhibbutti agarsiisa. Irraa bane nutti fanadda. Banamaa hundi isaa qadaadan qabu. Tibuti haa ilaalamu sirriitti. Kiiloon ikkoo birrii. Qoraan irratti dabali. Qoraan irratti dabali. Qoraanii. Ee. Dafirra ka'e mixaadii malee qilleensi jala amsuuf. Amma al tokkoon akkas boba'e immoo hin dhaabu. Kunillee ogummaa barbaachisa. Yaadama jiraachuun hin danda'amu. Yaaduma jiraachuun hin danda'amu. Kunillee ogummaa barbaachisa. Qabachuuf jala argitanii? Arroollee naa qabateera. Sirriitti ilaalaa jira. Haayilaandii ba haayilaandii goone. Furriin itti furriin. Itti maaliif zuumiin gootantu? Irra godhe mixaadii. Eelee jedhigaa jira. Eelee irra godhe. Eeleen isaa ol ka'uu qaba. Ol ka'uu. Itti butti malee yoo itti butte akka ol ka'ama. Inni yoo ol ka'e malee hin ta'u. Akkasuma jira. Kana jaalamu. Ingaa. Si jalaa dhaame dafirra kaa'adhu. Waa sirriitti haa qabatu rakkoo hin qabu. Inni koo irratti qabacha yoo affaname hin qabata sirriitti. Yoo affaname qabata asirratti. Ee. Ee ibiddi hiyyeessi qullee tuttuqan jaallattudha. Har'a of danda'een hojjedha namni na gargaaru. Mixaa irra kaayitii itti bu'aa farsita. Tasa akka dheeraaf jechuudha. Kun akkasitti qabatee jira jechuudha. Ho'aa jira waan jettu har'a isheef darbee jira. Isheef kaartoonii maal maaliin garuu anatuma gargaare malee. Kun akkatti itti cacaasu. Yeroo tokko dida isa booda koo hin ta'a rakkoon hin jiru. Ani qabateera har'a waan jettu har'a sii darbee jira. Farsootuun naqee mana farsoo wayii wala jiran ta'u. Mana farsoo. በካሜራ Kaameeraa. በካሜራ Unu qofaa miti warra ollaallee akkasitti hojjetachaa jiran warra ollaallee unu qofaa miti. Qomina jalaa warra orraan as fida. Isaanis akaawwatanii. Warra ollaallee akkasitti hojjetataniiti danfifataa jiru jechuudha. Keenya qofaa miti. ገብታችኋል። ምንም አትሉም። ይስቃሉ። Wanti godhe argite. ገብስ ነው የገብስ እ እ Ko'eetti argitanii iddoo abiddi qabate soorti maa jechuu amma kun. Maa eelee sana naa qabata bara. Sooruu beektaa ammatti akkamitti soorama iski? Xaafiyyuu naan soora dhugaa. Baa. Xaafii naan soora laa jira. Hin jirtu dhugaa hin qabdu. Xaafii yeroo soora dina. Xaafii sooree hin beeku dur itoo biyya arabaan naqii sooreera garuu. Ergasii sooree hin beeku. Kun akkamitti soorama? Kun akkasitti bunatu angoollana bunadha akkasitti angoollolan. Xaafiinis akkanumadha. Namatti gootee soorama maal jedhama? Kun Angoolloluu jedhaman kun. Waalaluudha kan. Ogoggoluu akkas godha. Xaafii. Lafa akkatti laphee nama dhukkubsu xaafii sooruun bismaa. Yeroo darbe gurraacha wayyaa jettan kunoo gurraacha finne. Garuu hin danfisnu. Ganaa danfisuun isaa lakkatti gizee fudhatu argite. Ha? Daddafi maa inni silaa kun silaa qopheefte ta'u ture jiru. Maaliif kunoo amma yoo naannoo seera. Seeraan hin bobaane jira. ጀመርቴ ከአሲለላሽ ያደመላሽ ጀመርቴ ከአሲለላሽ dafi dafi yaa ibiddan tuttuqin itti naqxu boba'aa jira karaa koo argaan jira itti naqi gubate korrisa biyyee qabaannan keessaa yaase garbuun isaa baay'ee qulqulluu. Maal biyyoon maal rakkoo qaba jira biyyoo namni koo nyaata. Jedhi waan akkasii dhagahuun barbaada. Itti dabalee gubate inni qofaa isaa. Makaraadha nan gorsa waan hundumaa. Kan santu seera. Santu seera. Kanuma bakka Kanuma. garbuun kiiloo 2 moo? Har'a of dandee akka መቁላት ነገር በቢላ ደግሞ ስትቆይ በምንድን ነው በመቁላ ነበረ። ካለ መጥቼ ወስዳለሁ። በመቁለያ ነው በቢላ አይቆላም አሉ ማዘር። Harka huna guba barkun boodannaa inni dheeraa waan ta'eef akkasirraa fagaattee akka of ta'a. Akkasii maaliif bitanne ree? Muuxannoo namoota durii irraa fudhachaa irra sanumaan hin jedhan seete የእናንተ ቪዲዮ ነው maal jedhani የእናንተ በካሜራ ነው የሚቆላ። ካሜራ ነው Kaameraan akaaman keessanii farsoon keessanii kaameraadhaanis dhugamaa. Yala kunoo kaa anaan furriin na kee yaa'u malee dinnaan aara isaatiin jiraan harkaa fuudhe akaawuu jalqabe. Anis karaa haadha koo dubartii. Kunoo anis karaa haadha koo dubartiidha jechaadha. Nu qabateera illee akka yeroo darbee miti har'a ammaa hin gamnoomne gaafa darbee qoraansaa jiidhaadha. Qoraan baay'ee jiidhaadha. Har'a garuu qoraan gogaa bitannee kaartoonii waan baay'ee itti goggoone abiddas gandaa kadhannee jala naqnee warra sanarra warra akka danfisaa jirurra fataadha. Danfaa jira argitanii ጊዜ ለማፋራ በቃ በሁለት ይበቃል ወይስ ሶስተኛ ውሃ ይጨመራል? አይጨመርም። በሁለት በቃ። እኔ በቃ ማን አለ? እኔም እኮ አንቺ ነን አንቺና አንድ ነን። አንቺስ ገና ናት ሚጣ አትቆጠርም። የኔ ሜሮን አሁን ሜሮን ስላለች ነው እንጂ አላፈላ ምን ዘመጣብኝ ነው። Innaan dubartoota faana oduu odeessuu deeme garas jiraan akaayina eegee jechuudha. Gitan dhirsa jechuun kana bakka kan si gargaaru yeroo hundumaa kan si biraa hin hafne. Karaa nu kakaakeera waan hundumtuu. Ayyee. Tokko malee hojjechaa irra waan ta'eef. Akaayii ta'uu jira numaa inni. As jedhe maali jira? Eh? Akaayii ta'aa. Maaliif? Akaayii isaa baay'ee bareedaadha. Meroo. ምንድን ነው እሱ? ላድርገው እንዴ? ከስር ዛሬማ አያስቸግርም። Ere dhisi hin shattatu. Maal abiddi garmaaleedha hin shattatu dhisi. Laastikii waan deebiif gomboo ba'a. Jira. Dubartoonni gamaa gamaa aarsaa jiran ilaala. Warra sunis aarsaa jiran. Si gamaa gamana isheen hankosa si aarsiti. Gamaa gamana aarsaa jiru dubartoonni. Ayyaana waggaa ayyaantoota argeedhan mitiire warri biyya. Iddoo kana dhugaa gaafa ayyaana galee amma torbanitti ga'a. Wanta jedhu hin jiru. Sheenan keenya guggubatte kun. Sheenan keenya maan jettu guggubatteetti. Gubattee dhumaatti. Ga'uu kaatee. Warri gamaas kun qalaxxafaa jiranii. Oduun immoo ifatu gidduu gidduutti argitanii. Isaan intina qabu midijaa qabu kasal mandajaa ol qabu. Kasal mandajaa qabu. Midijaa irratti qabu. Fireeshii. Nuti fireeshiidha. Tidaarii haaraa waan ta'eef tidaarii haaraadhaan keenya warri kun warra tutture warra bubbule warra bishaan dhuge warra bishaan liqimse warra gorora liqimse. Gororri keenya asirra gadi Kan keenya kun lafa midijaan ishee lafuma lafa. garuu garbichi baay'ee bareedaa ta'e. Raawwachuu kee badde. Homaan jettu waniitiin homaan jettu cimteetti. Warra amma jalqabanis kunoo. Mucaa kuffisanii mucaa kuffisanii mucaa kuffisanii mucaa kuffisanii. አዎ እንደባለፈ እኮ ነው ደስ ያለው። ራሱ ሙያዊ ድጋፍ እየጠየቀች ነው። Ogummaa gargaarsa ogummaa gaafachaa jirti. ያቃጥልሻል። ነገሩ ይበቃል መሰለኝ። የዛሬው በዛ ምንድን ነው? ጥቁር ገብስ ስለሆነ ነው። ሰው እንዳለ ጠላ ትቷል። ጠላ ያሰክረናል ብለዋል። ሰው ደክሟል። ሰው እኮ ነው የደከመው። እንጉበቴ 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 ፊትሽ እኮ መጥፎ ነው። አትደፈሪ፣ አትደፈሪ። እዛ ውስጥ እንትን አለ ይዘሽ ነው ትሪ ቻቻቻቻቻቻቻቻቻቻቻቻ ገባ። አይዞሽ ወደዚህ እኮ ጋር Farsoon akkasitti naqama. Nuyi garuu teenyee oguu malee. Awa. ሁሉም ገባ። በቃ ገባ። ሁሉም በህዝብ ገባ እኮ አልቀረም ምንም።